harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota maatii chaanaala kiyya ammas baga nagaan irra deebiidhaan walitti dhufne egaa qophii hardhaatiin ulfaatina qaamaa dabaluun ulfaatina wajjin wal qabate jijjiiramni uumaman daabboo irratti differensii uumu jira mi'aayina daabboo irratti jechuudha. Jijjiiramni yoo jiraates kan laallu ta'a akkasumas dubartii qallooti moo dubartii furdootu walqunnamtii saalaa haala gaariin kan raawwachuu dandeessu yaada jedhus kan isiniif ibsu ta'a. Ammas kan wajjin wal qabsiisnee dhiironni dubartii qalloo moo furdoo wajjin walqunnamtii irratti akka salphaatti gammachiisuu kan danda'an qalloo moo furdoodha kan jedhus kan laallu ta'a. Ammas walqunnamtii irratti dadhabduun ishee tamiidha kan jedhus ni kaasna. Dadhabduu yoo jennu gara boodaa kan isiniif ibsu ta'a. Ammas ulfaatinni qaamaa gara dubartiitiin dhiibbaan uumu jira. Gammachuu argachuu wajjin wal qabate jechuudha. Dubartiin takka ulfaatina qaamaa dabaluun yookaan hir'atuun walqunnamtii saalaa irratti dhiibbaan uumuu jira. Akkaataa gammachuutti argattu wajjin wal qabatee jechuudha. Yoo dhiibbaan kan uumamus karaa kamiin uumamuu danda'a? Dubartoota irratti jechuudha. Kanaaf gaafiiwwan kanneen kan isiniif deebisu ta'a. Akka itti fayyadamtan akka irraa baratan abdiin qaba. Gara qophiitti dabruun dura maybe yeroo jalqabaaf namoonni gara chaanaala kiyyaa dhuftan baga nagaan dhuftan subscribe gochuunii fi mallattoo bilbilaa tuquun maatii ta'uu ni dandeessu. Hordoftoonni na jala jirtanis hedduu takka galatoomaa waan na jajjabeessitaniif egaa kallattumaan gara qophiitti dabra. Waa'ee furdinaa yoo kaasnu furdina garaagaraatu jira. Gara sadii kan tahan ni ilaalla. Kan dura furdina dugdaa oliiti. Dugdaa gadi qal'atanii sanii oli ammoo kan furdatan dubartoonni ni jiru. Kan lammaffaa ammoo furdina guutuu qaamaa jechuudha. Lukarraa kaasee hanga gubbatti guutuu qaamaa furdoo kan tahanidha. Kan sadaffaa furdina dugdaa gadiiti. Keessattuu teessuma ishii wajjin wal qabatee dubartoonni furdina akkanaa qaban ni jiru. Kan biraa ammoo dubartii qalloo kan jennudha. Waa'ee qal'inaa yoo kaasnu dheerinnis wajjin wal qabatee ka'uu qaba. Yaada kana wajji jiran gara boodaatti ni kaasa. Dubartii jalqabaarraa yoo kaanu furdina dugdaa olii dubartoonni qaban asirratti kan hubatamuu qabu maali dura furdina dabaluu qofaa miti dhiibbaa kan uumuu danda'u. Fakkeenyaaf dugdaa gadi teessuma ishii dabalatee sarbaa ishii naannoo sanitti hammi foonii jiraachuun dhiibbaa guddaa uumuu danda'a. Keessattuu tishuuwwan naannoo san birattis dhiibbaan uumamu hedduu ni jira. Ulfaatina qaamaas yeroo dabalamu sirna hargansuu irratti rakkoon uumamu ni jira. Onnee wajjin wal qabatee jechuudha. Akkasumas yoo dhiibbaan dhiigaas jiraate kunniin jiraannaan akkasumas ulfa booda ulfaatinni ishee dabalee yookaan immoo san dura furdoo kan taatee fi ulfa booda ammas ulfaatinni yoo dabale rakkoowwan kanneen babal'isuu ni danda'a. Kanaaf wantoonni kunniin hundi wajji ka'uu qabanii. Kan biraa keessaan kaanaalii qaama saalaa fi gadaamessa jidduu jiru dheerinni sunis murteessaadha. Kanaaf haala kanaan kan laallu ta'a. Dubartiin furdina dugdaa olii qabdu walqunnamtii saalaa wajjin wal qabatee maaltu jira yoo jenne akkuma dubartoota noormaalii walqunnamtii saalaa haala gaarii raawwachuu ni dandeessu yookaan immoo ni danda'ani. Garuu dubartoonni akkanaa furdina dugdaa olii qaban rakkoo onnee wajjin wal qabatee fi dhiibbaa dhiigaan yoo itti uumame walqunnamtii saalaaf hedduu takka rakkatu yookaan immoo walqunnamtii saalaa haala gaarii raawwachuudhaaf hedduu takka isaan rakkisa jechuudha. Keessattuu dugdaa ol ulfaatinni qaamaa yoo dabalaa deeme sirna hargansuu irratti dhiibbaan uumamaa deema. Yeroo baay'ee yoo agartan namoonni dugdaa ol furdina qaban yoo deeman sosocheensa xiqqoo yoo godhan hafurri isaanii hedduu takka ni ciccita yookaan immoo hafurri isaanii ni hanqata. Dhiibbaa dhiigaa onnee irratti rakkoo qabaannaan kanneen walitti dabalamanii walqunnamtii saalaa irratti dadhabinni itti ni uumama. Akkasumas fedhii dhabuus itti uumamuu ni danda'a. Dubartoonni akkanaa walqunnamtii saalaa irratti daqiiqaa dheeraa turuu hin danda'anii daqiiqaa 2-3 turuun ni dadhabu akkasumas ni hifatus rakkoon akkanaa itti ni uumamuu ni danda'a jechuudha. Kan biraa dhaabbata guutuu kan qabanidha. Qaamni guutuun isaanii walqixa kan ta'e jechuudha. Dubartoonni kunniin dubartoota kaan irraa walqunnamtii saalaa irratti perform gochuu ni danda'u. Maaliif yoo jettan tishuuwwan irratti fi maashaalee isii irratti dhiibbaan uumamu hin jiru. Qaamni isii guutuun tokko waan ta'eef
body mass index irratti dhiibbaan uumamu hin jiru. Body mass index irratti dhiibbaan tokkollee yoo hin jiraanne maashaalee fi tishuuwwan sirnaan foon qabachuu ni danda'u jechuudha. Kanaaf dadhabbii tishuuwwan wajjin wal qabataniif hin saaxilamanii. Irra caalaan dubartoonni kunniin kan fayyadu maali guutuun qaama foon jiraachuun jechuudha. Yeroo wal qunnamtii akka salphatti friikshina uumamu dhiira wajjin jechuudha sirriitti mi'eeffachuu ni danda'u. Tuttuqiinsa yookaan immoo rigata yeroo wal qunnamtii saalaa irratti akka salphatti dhiira wajjin friikshina bareedaa ta'e uumuuf isaan hedduu gargaara. Kun gammachuu wal qunnamtii saalaarraa argatan sirriitti mi'eeffachuu fi gammachuu argachuu qaban akka argatan isaan gargaara jechuudha. Kanarraan aanee qaama guutuu dubartoonni qaban dubartoota kaanirraa akka salphatti gara gammachuutti fi gara fedhii fixachuutti hedduu dhiyoodha. Kan biraa maalii yaadni dogoggoraan dubartoonni hedduu furdoon wal qunnamtii saalaa irratti hedduu nama rakkisu gammachuu argachuufis hedduu takka rakkatu akkasumas qaama saalaa dhiiraa guddaa ta'e barbaadu kan jedhan ni jiru. Yaadni kunniin hawaasa keessatti hedduu takka yeroo ka'an ni dhaga'ama. Kun gonkumaa sirrii miti. Dubartii qal'oorraa qaama guutuu kan qabdu wal qunnamtii saalaa irratti akka salphaatti waan hundaa akka raawwattu isii gargaara. Qaamni isii ulfaatina guutuu ta'e waan qabuuf hedduu takka bareedaadha. Guutuu waan ta'eef dhiibbaan isii irratti ga'u tokkollee hin jiru. Kanaaf wal qunnamtii irratti gammachuu fi fedhii argachuu qabdu sirriitti ni argatti jechuudha. Kanaaf dubartoonni furdoon wal qunnamtii saalaa irratti hin rakkistu. Kan biraa qaama isaanii dugdaa gadi furdaa kan ta'anidha. Keessattuu naannoo teessuma ishii guddaan kan ta'e dubartoonni akkanaa hedduu takka salphoodha. Ni salphatan yoo jennu jijjiirama yeroo wal qunnamtii dafanii saaxilamu. Dubartoota kaanirraas sagalee kan baasanii dubartoota kaanirraa wanta mi'eeffachuu barbaadanis ni argatu. Kun maaliif foon naannoo sanitti kuufamee argamu tishuuwwan irratti dhiibbaa uumutu jira. Tishuuwwan isaanii hedduu takka dadhaboodha. Gammachuu akka salphatti argatu. Kanaaf dubartoonni naannoo teessuma ishee guddaan akka salphatti wal qunnamtii saalaa irratti gara gammachuu fi miira bareedaatti seenu. Kun maaliif already tishuuwwan isaanii hedduu laafaadha. Foon achi biratti baay'atuun tishuuwwan ni miidha waan ta'eefidha. Kana wajjinis wal qabatee kan kaasnu qaamni saalaa dhiirri qabaatu dhiibbaa uumuu ni danda'a. Maaliif foon achi biratti baay'achuun yeroo wal qunnamtii saalaa qaamni saalaa dhiiraa guutumaan guutuutti argachuuf average normaal irraa hammatee guddaa ta'uu qaba. Achi biratti foon baay'achuun akka fedhetti sirriitti akka keessa hin seenneef dhiibbaa hammatee ni uuma waan ta'eefidha. Kanaaf dubartoonni akkanaa qaama saalaa dhiiraa xiqqaa ta'een gammachuu argachuu qaban argachuu hin danda'an jechuudha. Garuu qaama saalaa normaal ta'een akka salphatti gara gammachuutti ni seenu yookaan gammachuu argachuu qaban ni argatu jechuudha. Dubartoonni kan biraa qal'oo kan ta'anidha. Qal'oon hedduu kan rakkisanidha. Namoonni hedduun kan isaan itti fakkaatu dubartoonni furdoon ni rakkisu. Qal'oon immoo hedduu takka salphoodha jedhanii kan yaadanii. Garuu ulfaatinaan miti. Dubartoonni qal'oon tishuuwwan isaanii hedduu takka jabaadha. Keessattuu naannoo teessuma isaanii dubartii furdoorraa hedduu takka jabaadha. Wantoonni kunniin dhiibbaawwan uumaman wal qunnamtii saalaa irratti dandamachuu ni danda'u. Sagalees hin baasanii. Kanaaf wal qunnamtii saalaa haala gaariin raawwachuu sirriitti ni danda'u. Kanaaf dubartoota akkanaa akka salphatti gammachiisuun hedduu takka ni ulfaata. Dubartii qal'oo taate akka salphatti gammachiisuun hedduu takka ni ulfaata jechuudha. Gochoowwan wal qunnamtii saalaa dura jiran sirriitti barbaadu. Daarektirii gara wal qunnamtii seenuun dubartii qal'oo wajji hedduu ni ulfaata. Maaliif isaan dadhabbii akka salphatti isaanitti hin dhagahamu akkasumas akka salphatti fedhiis fixatuu hin danda'ani. Maaliif tishuuwwan irratti dhiibbaan uumamuu hin jiru. Wantoonni akkanaa kunniin dubartoota kaanirraa xiqqoo rakkisaa isaan godha jechuudha. Hunda jechuu miti garuu irra hedduun qal'oon hedduu takka rakkistuudha jechuudha.
dheerina yoo wal qabsiisne dubartoota qal'oo jechuudha. Qal'oo taatee dheertuu yoo taate hedduu takka rakkistuudha. Maaliif yoo jenne egaa kaanaalii qaama saalaa isheerraa hanga gadaameessi ishee dheerinni jiru xiqqoo ni dabala dubartoota noormaalirraa. Gochi kun egaa xiqqoo rakkistuu akka taasisu ishee taasisa. Garuu qal'oo taatee yoo gabaabduu taate akka salphatti walqunnamtii saalaa irratti gammachiisuu ni dandeessu jechuudha. Egaa akka waliigalatti yoo ilaallu egaa dubartoota qal'oo irraa furdootu irra salphata walqunnamtii saalaa irratti gammachiisuudhaaf jechuudha. Kan beekamuu qabu garuu dubartoota hunduu akka isaan barbaadanii fi sirna isaan eeggateen walqunnamtii irratti gammachuu barbaachisaa ta'e ni argatu. Dhiironnis gammachiisuu ni danda'u jechuudha. Ammas dhiironni dubartoota qal'oo qabdan jaalallee ta'uu dandeessi, jaartis ta'uu dandeessi. Walqunnamtii saalaa dura sirriitti hojjechuu kan qabdan isii qopheessuu irratti ta'uu qaba. Gochoota walqunnamtii saalaa dura sanirratti fookas gochuun kan isinirra jiraatu. Maaliif akka salphatti isii gammachiisuu waan hin dandeenyeef jechuudha. Garuu gochoota walqunnamtii saalaa dura sirriitti raawwannaan akka dubartoota noormaalitti sirriitti gammachiisuu ni dandeessu jechuudha. Egaa qophiin kiyya har'aa kana fakkaata. Akka irraa barattan akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Yoo isinitti tole laayik gochuu hin dagatina. Waan nu wajji turtaniif hedduu takka galatooma. Qophii barsiisaa ta'an birootiin walitti dhufnaa nagaatti.